Obboleettii tiyya, haadhaaf abbaan keenya hundi keenya unkaan haadhaaf abbaa keenya miti, anis boru guyyaan du'u hin beeku. Wayin har'a du'uu danda'a tarii, wayin boru du'uu danda'a. Duuti badhaasa. Rabbiin immoo nama jaalatu fudhata, nama jaalatu ofitti fida, nama jaalatu du'a kenna. Maaliif yoo jette, nama Rabbiin abaaree addunyaa tanarratti dhiise, nama du'a dhabee du'a kadhataa jiru meeqatu jira jechuudha. Maaliif nama badaa addunyaa kanarratti maleekan abaarte, maleekan natti fidinaa jettedhaan wallaahi. Kanaafuu karaa haadhaaf abbaa keetillee sitti hin dhagahamini. Anis obboleettii teetii, anis bakka haadhallee sii bu'uu dadhabu, bakka obboleettummaa huma sii bu'aa, obboleettii akeerati. Wallaahi sitti hin dhagahamini. Jechi namaallee, jecha karaa adda addaallee hunumaanuu huma jedhaaranii, hunda keenyan jedhaaran, si'ii miti jechi namaa jechuudha. Jechi namaa hooma miti, obboleettii tiyya, beektaa. Innaa hiyyummaan immoo hin tarallee hin dhufallee. Qabeenyi fixeensa, har'a ni argamti, boru ni dhabamti. Kanaafuu ati immoo fayyaa qabda, alhamdulillah jedhiiti. Namni qabu, namni Rabbiif jecha obboleettii isaa jaalatu, haadha isaa jaalatu, nama kamuu hin gargaaraa jechuudha. Nama gargaaruun immoo sadaqaa hin jedhamu, kadhaa hin jedhamu. Oromoo waluma gargaara, Oromoon waalaikum salaam walumaaf dhaabbataa jechuudha. Kanaafuu nama haadhaaf abbaa hin qabne gargaaru miti. Nama meeqaa, nama dureessi meeqaa asirra taa'ee kadhataa hin oolu. Nuti ni beekna jechuudha. Kanaafuu nama haadhaaf abbaallee hin qabne qalbii cabsuun gaarii miti. Imimmaan yatiimaa wallaahi ibidda azaabati, lafa hin bu'u jedhan, wallaahi Rabbiin ni lakkaa'a jedhan. Kanaafuu baay'ee tokko sodaadha jechuudha namoota akkasiiti. Haga fedhellee haa ta'u, nama miidhuun gaarii miti, miidhamuuturra gaariidha. Mucattiin tuni gandanna gandummaa hin gootu, maashaallah. Waggaa meeqa dirasii isii beenna nuti, hunda miidiyaa irratti ol ba'uunneeti malee ishee tana hin beekaan. Tokkoffaa gandummaa hin gootu. Biyyi kiyya, ati eessatti dhalatte jedhanii yoo gaafatan, wallaahi ani Oromoodha jetti malee waan akkasii ani eessadha isiidha jedhu argee hin beeku. Tokkoffaa rifeensa haa qabaattu, rifeensa haa dhabdu, yaa bareeddu, yaa fokkattu, isheedha ijaaba lafa godhee islaamummaa ishee gadi qabu argee hin beeku ani. Maaliif of sattartee uffata ishiin uffattu ilaala, wallah. Uffata ishiin uffatu maal ta'a osoo hundi akkanatti uffate akka intala tanaa jetteedhaan? Yeroo baay'ee ijoollee islaamaa keessa ishee tana qofa na ajaa'iba. Maaliif miidiyaa irratti beekamtuudha, qaama ishee of sattartee deemaa jirti. Yaa maraattullee, yaa maal taatullee of sattartee deemaa jirti. Kana fakkeenya fudhachuu qabdan jechuudha. Nama jechuun, nama maraate jechuun nama ijaabaa gatee amantii ofii gadi qabee amantii ofii xiqqeessedha. Maashaa Allah, kana kanaan baay'ee tokko sirraa barataa jira. Tokkoffaa amala kee tokko, lammaffaa ilaalcha ati uummata musliimatii fi uummata Oromooti ittiin qabdu si ajaa'ibsiifadhe. Wallaahi beekumsa jechuun kana malee beekumsa jechuun nama arrabsuu miti, obboleettii tiyya, waan ati beektu jechuudha. Kanaafuu sitti hin dhaga'aminii, si bira jirraa, si bira dhaabbannaa waan qabnuuni. Wallaahi yoo dhabnellee yaada keenya si gargaarra. Yoo qabaanne si bira dhaabbanna. Kanaafuu wanti sitti dhaga'amee boossee maal jettu tokko hin qabaatin. Jecha namaatiif bakka hin kennin. Ati ani akkamittan jiraadhaa? Ani akkamin ta'aa? Bor akkamiin kiyyaa? Fuuldurri kiyya akkamii? Duubni kiyya akkamii? Namni kun akkami ka jedhee madaalu siidha malee namaa miti jechuudha. Jireenya kee ka beeku si'idha. Namni tokko keessa galuu hin danda'u jireenya kee. Kanaafuu haadha teetii du'aa godhii, jannata Rabbiin jannata keessa isaan haa ciibsatu. Haadha teellee itti boossitoo ciisan dhorgini, beektaa, ilmoo addunyaa irratti gatattee deemte du'aa godhii fi sadaqadhuu fi waan akkasii akkasiiti malee wanti itti boochee haadha teellee ciisa dhorgitee waan akkanaati jettuu hin qabaatinii siin jedha, obboleettii tiyya, beette. Kanaafuu haasa'allee sitti hin baay'isu. Wallaahi baay'ee tokko boo'e, beekta, baay'ee tokko jechuudha. Wallaahi haga jaalala nuti walii qabnu, Oromoon hagam jaalala walii qabdi, keessattuu ijoolleen islaamaa maaf akkana wal arrabsine, maaf akkana wal xiqqeessine amantii keenya? Mee yaani yooma addunyaa kanarraa duune, yaa jarana, mee maaluma qabannee deemnaa fuula Rabbii fuuldura? Afaan kiyya kanaan, arraba kiyya kanaanan jannata galamoo, uffata kiyya kanaanan jannata galamoo? Maaluma kiyya narraa jaalata Rabbiin ka jedhu tokko birallee qabaachuun waanuma jirudha. Fuuldura keenyallee yaadu, qabeenya qofaa, ani har'a beektuudha, ani har'a miidiyaan qaba, ani har'a TikTokii irratti follow baay'ifachuun barbaada, waan akkasii kana dhiisa. Waan Rabbii fuulduratti qabannee deemnu osoo hojjetannee, osoo dalagannee isaadha. Ka jannatallee nu galchu malee afaan keenya kana wal xiqqeessuu kanaan jannata takka Rabbi irraa eeguun gaarii miti wallaahi. Baay'ee tokko walii sodaataa irraa. Waan akkasiitis hin jedha, obboleettii tiyya, sitti hin dhaga'amin, mataa gadi hin qabin inshaallah. Rabbiin nama namni gadi qabe Rabbiin ol qaba. Kanaafuu abshiree, sitti hin dhagahamin. Galatoomii bareedduu koo, naa galatoomii, hedduu takka naa galatoomi. Namatti aanu dubbadhaa. Poolisii koo jechaa jaarsi kiyya aaree jiraadha. Hin dubbattanii warri mute qabattan. Warri naasofne naasoftanii. Kanaafan. Salaamu alaikum, Fatih. Waalaikum assalam. Baga jiraattan hundi keessanuu, jamaa as keessa jirtan. Qaalii ta'u. Jabaadhu siin jedhaa, wanta hundaayyuu hanga tokko sii galee obsa qabaachuulleen hedduu baay'ee takka mijooftuudha. Wantoota tokko tokko yoo ilaalan wallaahi nama dhibdii beeyte. Marattuu waan isin waan sii jedhu waa takkitti wallaahi du'aa hima godhadhu, Rabbii kee kadhadhu. Addunyaa kanarratti namuu walaa ani hedduu takka natti dhagahame hanga tokko, maal jennaan, har'aa miti miidiyaa kanarratti kasi beeynu beeyte, bubbullee jirra. Namni caafii waan xiqqoo qabatee maatii wal arrabsu, maatii wal tuqu ni ulfaatti. Wallaahi hedduu takkan booyan kaleessa sababa kan kee. Maaliif jennaan, ni ulfaatti. Wanta akkanaa kana namni yoo waliin jedhu, waan hin taane yoo maatii wal tuqu ni ulfaatti. Rakkoo mitiisi, waan fedhan yoo siin jedhan, an akka mataa kiyyaatti ana waan fedhan yoo naan jedhan nan cinqu. Leennu ani anatu miidiyaa kanarra bahe malee namni maatiin kiyya dhufee miidiyaa kanarra hin baane. Hedduu takka wallaahi arnoo ni ulfaatti. Maraafuu wanti sitti dhaabadhu bareedu kwaanis tama akka ta'eetiiti. Maraattuma akka ta'eetisi, haadhuma dhabduu akka tan ta'eetisi, kan haadha hin qabnetti mul'ata malee wanti akkanaa kun sii galee nama haadha hin qabnetti hin mul'atu. Abshir. Nama haadha hin qabnetti wanni akkanaa kun hin mul'atu beektaa? Maaliif jennaan, oomallee namatti sin dhaga'amu nama hin qabneef, nama qabuuf itti hin dhaga'amu jechuu, nama garuu hin qabneef itti dhagayama. Wanti xiqqishuunu waan guddaa miti, wanti xiqqishuunu hedduu takka namatti dhaga'amtu jechuudha. Hanga nama haadha qabnutti hinaafnu nama hin qabnetu beeka. I don't know. Waan si dhaabatu takkitti du'aa takkitti qofa godhi. Yeroo baay'ee wallahi namoota akkana kanarrallee fagaadhu. Nama haadha kan kee arrabsuuf yaadan irrallee fagaadhu. Waan arrabsanii bar, wanta akkasii obboleettii kiyya. Gadheen nama arrabsa. Gadheen nama. Nagaa keessan eegitti bakka bal'aatu. Baay'ee bareedu. Seeraan guddannee miif qabadhu kiyyaa kan nama guddisa badii nama haadhaaf abbaan qonaxaxee guddisne sii galee qoshaasa haadha namaa arrabsa. Haadha namaa jechuun qoosaa miti. Haadha namaa jechuun, mute qabadhaa, warri mute hin qabanne mute qabadhaa, sagaleen na jeeqaa jira. Sini galee. Namni haadha namaa arrabsu laa akir laa yoom aaran galfatu sini galee. Ani oolee hin bulu. Gaafa namni haadha kiyya arrabse ooleen bulu imimmaa isaanii arga. Tuffatamee Rabbi biratti illee nama biratti illee tuffatamee arga. Maaliif akka ta'e ni beektanii? Ani wallaahi nama haadhaan na tuqe onnee kiyyarraan du'aa itti godha. Onnee kiyyarraan itti booha. Onnee kiyyarraan itti waywaadha Rabbitti jilbeenfadhee isa namni na argine ulaa koo cufadhee. Isin galee? Haadha namaa arrabsuun hedduu qaanyiidha. Haadha haati haadha abbaan abbaadha. Isin galee? Wanti jaraan madaalamu takka illee addunyaa kanarra hin jiru. Si galee? Eenyunuu akka fedhe si haa jaallatu hanga haadha keetii namni si jaallatu hin jiru. Si galee? Ani amma yeroo baay'ee haati kiyya akka duutetti hin laalu. Akka naa jirtutti hin laala. Isin galee? Garuu gadheen baalageen qoshaashni guddisa malee kan hin guddanne guddisa atuu hin qimmiidamin kan hin guddanne isin galee? Atuu ilaala bakka maalin isinii jedha safuu kan hin beekne baalagee qoshaasha zibaalaa gandaa qoshaasha isaa bakka itti baafatu dhabe haadha namaa qabrii keessatti arrabsa si galee. Haadha namaa jirtu arrabsa si galee. Nama haadha ofiin jaallan nama haadharraa hin dhalan tuni bineensillee wal jaallatti bara. Bineensillee ilmoo isiin jaallatti si galee. Ilmoon bineensaallee abbaa kiyya haadha kiyya jettee bineensa san ni jaallatti. Sini galee. Inni akkanaa dayyuusa dayyuusattii dayyuusa sini galee. Nama dayyuusummaa qabu nama akhlaaqni isaa hin bareenne sini galee. Deemu ka irraan bareenne taa'u kan irraan bareenne sini galee. Bifaan amala bifaan qabu. Amalaan amalan qabu namni akkanaa. Sini galee miti. Kanaafuu ani duraan baay'ee booha baay'ee rakkadha sini galee. Yoo argitaniin gaddaa nin liqimse. Nin liqimse sini galee. Maaliif hin liqimse? Hawaasa na jaallatu hedduu qaba. Geema taphachuuf hin deema. Keessaa bahi dhiisi waan kana dhiisi. Mute qabadhu bannaatishin. Yeroon haasa'u na jalatti nama haasa'u hin jaalladhu ani. Si galee maaliif akka ati haasoftutti akka feetetti sii kenna. Haasa'aa yoo bultees rakkoo takka hin qabu. Si galee. Geema kiyya qaqqabe. Hafa shaleessinuu isiin nama arrabsitii isiin maraattuudha jedhee namni haa jibbuu. Kana kaayyoon itti ka'amee jiru kana. Ani Fatiyaa duriitii miti. Boo'icha dhiisee jira. Deebiillee namaa laachuu dhiisee jira. Liqimsa si galee. Yoo sabarte malee waa biran tartu. Yoo obsita malee waa biran turtu. Si galee. Adda wannitu iluu arrabsaa turte. Baay'een gadde baay'een of nyaadhe sini galee. Baalagee qosaasuu kan zinaa malee hin jiraanne. Kan dhiira malee jiraachuu hin dandeenye. Qoshaashaatu haadha namaa arrabsa. Haati namaa boqaalii bar. Haadha jechuun qalbii mii bar. Haadha keetii maaluu gootu maaluu isiidhaa waa kenniteellee fixxu hin quuftu si galee. Abbaan arge qoshaashni afaan dhiqateef ani bakka hin kennu sin galee. Abbaan barbaade afaan dhiqatu dhiifama naa godhaa. An nan aare sin galee nan aara. Nan liqimsa liqimsuun eegale. Namni liqimsu immoo hin dhukkubsata sin galee. Namni liqimsuu of keessatti dhukkubsata. Namni dhibee isaa beekuuf hin jiru. Isaaf Rabbii tokkicha malee sin galee. Dubartiin of satartu bareeddi. Deemsaan tolti sin galee. Akhlaaqa arraba kee ana akkana iyyee haasa'u kana shari'aasa kamtu naa eeyyama. Shari'aasa kamtu ani dubartiin kun akkan iyyee haasa'u naa eeyyame naa himaame. Naan eeyyamamne. Kanaafuu yeroo baay'ee akhlaaqa keessan bareecha jechoota afaan keessan keessaa ba'u qoshaashni ba'uu hin qabu. Waan gaarii malee sini galee. Dubartiin of satartu bareeddi. Dubartiin of kabachiistu bareeddi si galee. Dubartiin waan hin taane afaan si keessaa ba'u namaa miti. Dubartiis miti. Namarraan dhalan muslimaas miti. Amantaa biraallees hin qabdu. Amantiillees hin qabdu. Waan takkaas miti dubartiin sun sini galee. Dubartiin afaan cabdee sharmuuxa jettee nama arrabsitu keessattuu. Qaanyi qaanyi qaanyi. Bakka isiitti hin qaanfadha dubartii akkana jettee nama arrabsitu. Wasaka baalagee qoshaashaa gandaa. Sini galee. Dubartii akkanaatti hin qaanfadha akka kiyyaatti. Ani immoo wanni isinii galuu qabu. Fatiyaan ijoolleen Kaayiroo kunooti wallalanii araaramanii ani qabriin naa qotamee qabrii fayyaan koon hawwaalama malee ani nama haadha kiyya arrabsee wajjin hin araaramu. Hiznilleen godhu afootulleen jedhu. Isii nama haadha kiyya arrabsite jecha azaaba seena deemee afootun jedhuun sini galee. Hin jedhu maa saahibtitti kiyya lubbuun ta'in qilee seenti. Nama sana nama na arrabse nama haadha kiyya arrabse sana fidee sin araarsa jedhe sanallee waliin qilee seena. Neebar eebar hin jirtu na bira wanni akkasii. Hin jiru. Fatiyaa arrabsinee muciqqi goonee kaanee ittiin araaramnaan hin jirtu. Laa akir laa yoom laa abadan hin jirtu. Hin jirtu haadha kiyya arrabsanii anaan araaramuun sii galtee. Akkanaa dhiifama dubbadhaa. Fatu kokkabi nagaa keeti jirtan hundumtu keessanu. Sagaleen kun dhaga'amu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa bulte Fatiyaa jirta? Jira bareedduu. Alhamdulillah. Baga jiraatte dhugaa keeti wanti haadha baay'ee nama gubaa garuu warri haadha nama arrabsanii namni haadha ofiiti kabajaa qabu haadha namaan arrabsu beekta otoo haadha ofiiti kabajaa qabaatte haadha namaa hin arrabsitu kanaafuu ati irran kaatiniiti dhiisisin jedha No, bareedduu koo. obboleettii si himu ani waan ilaal nama irra deddeebi'ee haadhaan na arrabsaa oolu nama irra deddeebi'ee harmee kiyya tuqu si galee atiin kun jechuun atiin kun deemtee nama sanaa wajjin si arkinaan nama sanaa wajjin na araarsuu cinqabnaan qileen seensisa abbicha sana wajjiniin jechuudha. Wajjiniin qilee seena laa abadan laa akir laa yoom harkan kennu ani. Dhugaa keeti wallah. Takkalleen Fatiyaan araaramtee warri Kaayiroo ajandaadha warri jettan dhaabbadha. Ajandaan tokkos hin jiru araaramuun tokkos hin jiru. Laa akir laa yoom. Laa akir laa yoom. Cirraash jettee koonkittiin immoo koonkittiin Dubaay keessa jiraattu sagaxeen baalageen xajjaamiin sakraantuun xallaa kan dhugaa ooltu jechuudha. Cirraash jettee iluu arrabsite. Haadha iluu arrabsaa jirti. Maal abbaa isaanii nama na jaallatu hunda arrabsanii anarraa fageessuu barbaadan harkan kennan isaan. Neebar eebar harkan kennan. Hin jiru hin jiru bitamtoota hin jiru. Namni isin dhaga'u hin jiru. Abshir rabbi si biraa jiraatu jabaadhu hin moota abshir inshallah hin moota akka mootullee abdii qabna namaaf iddoon kennini of ta'iti ati of taatee jiraatta of ta'ii jiraadhu namaaf hin jiraatini abshir siin jedha jajjabaadhu. Enaa softanii Hojiirra jirti natti fakkaate mucayyoon hin dhageechu sagalee tokko jajjabaadhu siin jedha Fatiyaa. Isin galee. Wanni si yaaduu qabdan wallaahi wallaahi an nama haadha kiyya tuqee walitti na araarsuudha yoo dhuftan jechuudha. Fatiyaan nu beektaa. Nan kabajdu, ati bakka naan qabduun hin jirtu. Isin galee wajjin qilee seentan. Namicha sana, namicha haadha kiyya arrabsee wajjin qilee seentan. Namicha baalagee gandaa wajjin qilee seentan malee anaa wajjiniin araaramni hin jiru. Araarri takka hin jiru. Si galee. An akka abbaa argee karaarraa haati kiyya fuutee nan guddisne. Karaarraa nan deenye, diqaalaa nan deenye, kabajaan fuudhamte haati kiyya. Kabajaan na deettee, na guddistee, kanaan na geettee deemtee aakiramte. Si galee, Rabbii jaallataaf Rabbii fuudhe. Sanaan ala namni takkichi, namni tokko jechuudha. Isinii himu, namni takkichi jechuudha. Namni tokko, namni tokko, namni tokko, laa badal laa akir laa yoom jedheera. Namni tokko jechuudha dhufee araaramtee araaramii Rabbiif jecha minaamin minaamin minaamin, Rabbiin azaaba keessa geessee na haa naqu nama akkanaatiin araaramuurra. Nama kashlabbee, nama durriyyee haadha namaa arrabsu, nama sakkaaraamii, nama qoshaashaa zibaalaa wajjin araaramuurra natti hafuu naa wayya. Ni gale. Baalageen gandaa cirraash iluu arrabsitee bar. Tuni sakkaaraamiin tuni kan baangaaliin gangalchaa oolu jechuudha. Kun bakka raftullee hin qabne jechuudha. Kan zinaa hojjetaa ooltu, zinaa hojjetaa deemti bar. Ofiifuu zinaa hojjetaa deemti, maal haadha namaa arrabsiti, maal abbaa namaa arrabsiti? Kaayyoo isin baataniif nuti qaqqabnee jirra irratti. Isin galee? Kaayyoo isin baatanii takka takka takkaan akkanatti ija keessa isin laallee isin beekna. Isin galee? Mee iluun maal godheen amma mana kana keessatti? Maal godheen iluun? Wanni inni waa takka isii godhe hin jiru. Isin galee? Maalirraayyi kun hundi maalirraan akka ta'e ni beektanii, Oromoo? Iluudha na jaallataa, na kabajaa, obboleettii isaati. Isin galee? Hayyuudha. Namni hundi na jaallata. Mi akka jarri na jibbanii narraa fagaatanii, si galee, akka na xire hin jiru inni. Mismaan jaraa xixiidha, si galee. Bakka haadha namaallee hin buutan diqaaltonni jechuudha. Diqaaltonni sakkaaraamiin dubartiitti dubartiin fakkaattan. Kabajaatti kabajaa namaan qabdan. Akhlaaqni keessan hin bareedu, arrabni keessan hin bareedu, deemtan hin bareeddan, foorjidii, qaamni keessan foorjidii, jireenyi keessan foorjidii. Jettee jettee iluu tuqxe deemtee, si galee. Qoshaasha akka keetiitii miti iluun. Zibaalaa akka keetiitii miti, si galee. Zibaalaa gandaa, qoshaashaa bakka itti si gatan, bakka itti si hawwaalan kan dhabame miti ilu jechuun. Ilu jechuun nama akhlaaqa bareedaa qabu. Yaa zibaaltittii gandaa, yaa qoshaashaa jechuun qoshaashaatu qoshaasha jedhee nama arrabsa. Si galee. Nuti safuudhaan guddanne. Nuti amantiin keenya nuun eeyyamu nama arrabsuudha. Malee sharmuuxa jennee nama arrabsuu hin wallaalle. Si galee. Baalage jennee nama arrabsuudhaan hin wallaalle. Kun hundi maanni? Kun hundi maanni? Fatiyaan geema qabdii, Fatiyaan ummanni hin bare, isinii galee. Ijoolleen Kaayiroo irra rafanii turanii isitti fayyadamanii famous ta'anii kottuun dhaarshan jiddi qaalaa. Wuci poolisiin jirtu, ati adda narraan biloktu kan narraan gaggeessitu poolisii koo. Isinii galee, narra rafame, narra rafamee, isinii galee. Narra rafame Kaayiroo keessatti, narra rafame, narra rafan, narratti famous ta'an, narratti waa hunda argatan, isinii galee. Maraattuu jedhani diyaaspooraatti, maraattuu jedhani ijoollee biyya Arabaatiin, ittiin siqinaa jedhan, ittiin dhiyaatinaa jedhan, isinii galee. Kottu diqaalaa, maal abbaa keetii kolfitana wuci. Sii galee. Kana hunda keessaa amma namni dhugaa kiyya bare. Akka miidhama koo bare Oromoon. Keessa koo baran, si galee. Nama dhugaa ta'uu koo baran. Kanaafuu asiif asiin diinni baay'ataa jira. Namoota na jaallatanii deemanii haadhaan tuqan. Namoota na jaallatan abbaa isaanii arrabsan. Amma iluun maal godheennaan haadha isaa arrabsiti diqaalaan? Kan farshoo dhugaa ooltu. Kan zinaa hojjetaa ooltu. Kan dhiira malee hin jiraanne. Ish tu wasaka anatu sitti tufe wallaahi. Warabbal ka'abaa. Dubartiin of kabachiistu bareeddi sii galee. Dubartiin of kabachiistu bareeddi. Dubartiin bakka hin taane dhaabbattu hin bareeddu. Si himu. Nama arrabsuu wallaaleetii miti eengaddaan. Sana caalan nama kaf ziq kaf ziq laal gabbuusee ol si baasa. Gabbuusee ol si darajaadhaanis si arrabsa. Ijoollee magaalaati. Nama magaalaatti dhalatee guddateedha. Si galee akka keetii cinciroo cinciroo baadiyyaa keessaan dhufne an. Akka keetii uffannaa biyya Arabaatti hin baranne an. Akka keetii iPhone, Oppo, Samsungii biyya Arabaatti hin baranne an. Facebookii biyya Arabaatti hin baranne an. Si galtee smartiidhaan garuu gad jedhanii jiraatan. Waan hawaasni jaallatu godhan. Si galee Oromoon illee si galtee agartee miti. Oromoon nama akhlaaqa bareeddu jaallatti. Nama bifaan bareedu, nama akhlaaqaan bareedu, nama deemu irraa bareedu, haasa'u irraa bareedu. Si galee. Nama akkanaa feeti Oromoon si galtee. Isinii galee moo isinii hin galle? Isinii galee? Kan deemu irraa bareedu jaallatte. Amma iluun kan arrabfame maaliif? Sababaa inni na jaallatu, sababaa inni na kabaju, sababaa inni obboleessa naa ta'e, obboleessa hin qabdu jedhee. Nin qabaa bara underage ta'ee malee obboleessi koo. Sababaa inni na kabaju, sababaa inni na jaallatu, akka inni na jibbuuf si galee. Akka inni ummanni na jibbuuf na jibbanii narraa fagaatanuuf kun hundi shirri kun hundi xaxamaa jiru kanaaf malee waa biraatiifi naa himaa kaa naa himaa kanaaf. Salaam alaikum. Fatiyya haay. Waalaikum assalam Sumee. Lubbuu tiyya miira kechaa bahi ishi kalli walla. Sanuun jedhu iluu eenyu arrabsa iluun balaa buusaa jira. Yaa adheeka na bira dhaabbate ka ilmoon namaa na bira dhaabbate na cinaa dhaabbate sii galee obboleessa naa ta'e obboleettii naa ta'e sii galee akka Maal obboleessaatti ta'e na bira na dhaabbate. arrabse qoy na arrabsanii jedha bar na arrabsanii haadha tiyya arrabsanii jechaa ture maal ta'e qoy. Innaan dhaggeeffadhee boo'ee boo'eetiin fixadheetiin dhiisee bakka dhiqadhee fuula kiyya live dhufe sii galee akka nama hin beeknetti isallee sin gaafanne sii galee argeetiin nama sana block godhee Roozaal immoo baalagee baalagtittii wasaka Kami Roozan sakkaaraa Roozan taasii takka taasiisanii ta wanni takiyyaan dhiistanii. Yaa. Oh, okay. Walarra maaltu fidere gaariin ta'u wallaa laatiin. Sumee ni beektaa? Atuu argitee jirtaa? Ani jecha hin qabu. Sii galee? Nama akka obboleessaa naa ta'e, nama akka obboleettii na bira dhaabbate. Sii galee? Kun shiraa, kun shiraa, shiraa, shiratu eegalame. Sii galee? Oromoon dhugaa koo barte. Oromoon caba koo barte. Oromoon miidhama koo barte. Sii galee? Wallaahi samoona kana Sumayyaa ati na beekta durii kaasee na beekta hadha waggaa 4 waggaa 5 TikTok kanarra eenyu eenyu durayyuu kan dhufee asirra jiru ana sii galee takkaa nama mufachiisee ajandaa kiyyaan hin deemu. Waan ijoolleen Kaayiroo natti hojjetan takkaa dubbadhee hin beeku. Takkaa haasa'ee hin beeku. Isa jarri diyaaspooraatti maraattuudha giiftii itti hin kenninaa. Maraattuudha kun maarreedha kun ijoollee biyya Arabaatti ijoollee hundi namaa maraattuu naan jedhe. Haaya hin dabarti barri kun jedheetiin dhiise sii galee. Barri kun hin dabarti sabarifatiyyeen jedhe. Waggaa hadhaa haati kiyya duutee isan an rakkadhee bakkan itti boqadhu dhabee, bakkan nyaadhu dhabee, bakkan ciisu dhabee, bakkan sammuu kiyya itti boqachiisu dhabee sii galee namootatu fageenya fageenya irraa na jaallatani sii galee. Sana hunda atu jarri jiranuun beele. Sana hunda atu jarri jiranuun rakkadhe si galee. Kan yuutuubii guddisatan anaan. Abbaan feete jechuudha. An dhugaa dubbachuurraa as achi hin jedhu. Fakkeessuu hin danda'u. Sini galee. Dhugaa isinii himuu taanaan jechuudha. Sini galee. Hundi namaa na bira dhaabbate si galee dhumarra. Hayaat Shaashee na baratte hin beektan Hayaat Shaashee. Abdiisaa Hagaa, Iluu, Mihaa, MJ, Haroo, Xaliilee, Oromoo First ijoolleen kun hundi na baratanii kufee laa mobaayilii kana jechuudha. Mobaayiliin kun hin mul'isu. Kaameraan isaa hin mul'isu si galee liveiin ittiin seena. Maazariin koo duuteetti rakkadheera, beela'eera, oobadheera si galee gandarra deemeetiin bula biyya ormaa keessa. Yoon biyyan gala jedhee firan qabu si galee. Ahliin qabu. Obboleessa tokkicha qabu Jarman jira si galee. Sana hunda bakka yoon gale nan maraadha mana haadha kiyya arge. An akka abbaa arge diqaalaa qallabaa dhiira qallabaa jechuudha. Diqaalaa dhalchee lafarraa qabu sini galee nama kabajaadhaan jiraatu nama zinaa hojjetaa jiraatu miti ani sini galee siniif hin hima. Akka sanatti jechuudha rakkadhee jarri dhufanii na kaasanii bilbila natti bitanii mana natti kireessanii miila lamaan ol na kaasanii sii galee miila lamaan ol na kaasanii abbaa fedhe caalee sii galee dalagachuu eegalee sii galee akka namaatti gabbahee ol galuu yoo raqaa dhabellee sii galee abshir naan jedhanii kanniin deemanii keessaa isiin maraattuudha jennaan gurra kennuu didanii jarri kun sii galee. Ijoolleen biyya Arabaa keeriin na beekti nan beektu. Keeriin Jimmaa. Yaa hannutu biyya kiyya. Hannuti ijoollee biyya kiyyaati. Nan beeka. Si galee. Ijoolleen kanneen biyya Arabaa ta'anii diyaaspooraa dura dhaabbatanii kadhatanii sana hunda keessaa na baatanatu ijoolleen Kaayiroo natti fayyadamanii yuutuubii isaanii guddifatanii gizee TikTok dhufan maraattuudha jedhanii namarraa na fageessanii sana hunda gad jedheetiin darba. Namni akka kiyya addunyaa irraa sabrii qabu hin jiru. Haati kiyya takkaa nan abaarra. Haati kiyya na eebbisteetti. Silaa kufeetiin kufa si galee. Akkasitti ilaa arraa na wajjin jiran. Abdiisaa Agaa yeroo hunda na boochisa. Naa bilbila yoon fuulli koo jijjiirame obboleettii koo koodee jechuun obboleettii maal rakkatte maal taate maal dhabde maal dheebotte rakkinni kee maanni naa himi. Wal jijjiiranii naa bilbilan. Wal jijjiiranii surprise na godhan duwwaa sii galee kiraa manaa faa kaffalanii surprise na godhan. Annin qabaa maaliif yeroon qabaadhutti na kaastanii jirtanii. Na gahee jira yoon jedhellee waa'ee kiyyaa kan hin quufne isaan sii galee. Eenyu orma isaan nan beekan kutaa kutaa kutarraa jiran sii galee. Garuu har'a iluun na bira dhaabbate jedhanii shira walitti xaxanii Fatiyaan akkamii game taphatti. Yaa ekaa diyaaspooraan dhugaa baratte kaa. Ijoolleen biyya Arabaa dhugaa kiyya barte. Samoona kana argaa jirta atu. Ol haqxu ana. Deemtu ana. Deemtu kan na faarsu. Deemtu kan na jaallatu si galee. An uummanni akkanatti na jaallata se'eeyyuu yaadeen beeku. Wala kutaa Jimmaati, kutaa Arsii, kutaa Baalee, kutaa Harargee, kutaa Wallaggaa tokko kutaan takka deemu ana. Asiin deemu ana. Ganama yeroo ka'u messageiin naa barreeffamu dila. Si cinaa jirra. Si faana jirra. Si galee yoo ati dhugaadhaan deemte si galee abbaa fedhe taatu si cinaa jirti. Har'a mucaan kun na bira dhaabbatee Oromoo cinaa dhaabbadha. Oromoo mucattii kanaa waan takka gochuu qabna. Biyya sanaa baasuu qabna. Oromoo jedhee wayi waateennaan haadha isaa arrabsanii. Leesh maaliif shirri walitti xaxamu kun? Wal beeknaa bar. Ana abbaan feete na qabsiistee asii na galchitus biyya abbaa kiyyaan gala sii galee diqaaltitti ambaa jechuudha. Ani karaa daaritti hin kufu alhamdulillaan akka abbaa fedhetti diqaalaa abbaa argee dhiiran qallabaan baane zinaa hojjetaan baane. Laal akkana godheetiin Sumayyaan kunoo na beekti mana madaamii taa'eetiin MM jedhaa ture. Mana madaamii taa'eetiin haadha kiyyaa mana ijaare. Atu keessan taa'in atu baatii takkallee keessa hin taa'in na jalaa duute isin galee. Cufamee taa'aa jira. Yoon naqes mana haadha kiyyaa keessan galas ni galee. Karaa irratti hin kufuu isiniin jechuu kiyya. Namoota na cinaa dhaabbatan, namoota na jaallatanii hunda deemanii tuttuquu eegalanii amma saboona kana sii galee. Ajandaan immoo kana amma. Wallaahi Oromoon akka na jaallattu imimmaantu natti dhufee boo'e. Oromoon akkana na jaallatti. Oromoon akkana na feeti. Dhugaa Rabbii Oromoo gammachuun na boochise. Akka isin natti na jaallattan reef hin Nuti obboleessa sii taan. Nuti obboleettii sii taan. Anammoo obboleessi kiyya na cinaa jira. Obboleessi kiyya na gargaaraan jedha yeroo hunda sii galee yeroon dubbadhu. Namni narraa dhukkuba koo baruu hin barbaadu. An nama obboleessa kiyya jechuudha kun hadha ji'a 6 guutuu naan hin haasofne sii galee du'ee jiraatee hin beeku. Yeroo baay'ee naa bilbilee haati kiyya maaliif duute naan jedha akka waan an ajjeese sii galee dhugaa qaba sii galee. Nama an atuun barbaade gabba'e Oromoo na gargaara obboleessa na jalaa bade isiniin jedhee Oromoo rakkadhe isiniin jedhee anoo nama gaariin qaba. Maaliif namootan jaalladhu na jalaa tuttuqxan? Maal isin godhan? Sini galee an nama arrabsuu hin danda'u. Arrabni koo naan arrabsu nama. An adabaanin guddadhe. Hawaasni wajjin guddadhe. Naannoon itti guddadhe sini galee hundinuu yaani wanni qaba miti. Naannoon itti guddadhe ani akkam seetan jaalalaan hin guddadhe. Wallaahi jaalalaan jechuun akkana godhamee yeroo keessummaan mana dhufu sii galee amma namoonni ganda kiyyaa ijoolleen anaa wajjin guddatan yeroo miidiyaa irratti akkana dubbadhu na laalan hedduu ajaa'iban. Nama ol jedhee nama laalu hin turre sii galtee nama keessummaa yeroo manatti mana keenyatti dhufu san guddadhe jechuudha. Akkanatti sitaaraa hin beektani miti maggaarajaa sana jalaanin haadha kiyyaa kubbaayyaa kenna sii galee. Sana jalaanin waa itti kenna. Gadi namatti hin ba'u sini galee. Akkasittiin guddadhe akkana na gooteen na guddiste akkam jedheetiin an sharmuuxa jedhee intala namaa irra. Eengadde kam zik waan narra hin jirre qabrii keessatti haati kiyya arrabfamte. Kadhattuu kadhattee haadha sii wallaansifattee idimee Oromoo Oromootu cinaa dhaabbate. Oromootu haadha sii akkamsiise yaa Oromoo qofaa miti beer beeresabochiidha. Amaara jettamoo Guraagee jettamoo Tigiree jettamoo Oromoo jettamoo si galee beer beeresabochi Arabni illee atuu nafin biyya kana si galee Arabni bira hojjedhu atuu nafin na gargaaran garuu faayidaa naan qabne haati kiyya hin duutee jechuudha si galee. Nama akhlaaqa qabu nama jaallatutu namnillee Rabbiin illee jaallata sii galee. An takkaa haati kiyya na abaarte silaa haati kiyya na abaarte silaa Rabbiin na jibbe silaa akka keessan zinaa dalagaa deeme akka keessan dhiiraa wajjin gangalataa oole silaa hadhaan dhukkubni cimaan na qabee hospitaala ciisa. Yoo mataan xiqqoo na sini galee mataan yoo na dhukkube kiniina nan liqimsaa nan dhiisa. Dhukkubni cimaan illee nan qabu. Maaliif? Eebba haadhaan qaba. Abaarsan qabu. Sini galee dhaggeeffachuu dandeessan anasii banee sin dhaggeessisu sini galee waan haati kiyya naan jedhaa baate jechuudha. Haati kiyya akka saahibaa akka haadhaa akka obboleettiitti sii galee ani ana kana amma akka qoosaatti ilaalta jechuudha. Halkanii guyyaa dalageetiin ana haadha kiyya.